Keessatti kanneen Itaalii jiraatan waa'ee dubartii Itoophiyaa ajjeefamtee Aagituu Guddataa maal jedhu ka jedhu. Yommuu anaaf isheen ol barree naannoo re'ee 30 maal qabdi ture. Kalee ganamarraa eegallee wanni kun dugda duuba maaltu jira, dhugama gurbama kanatu si ajjeese moo wanti jedhu shakkiin ni jirti. Tibbana Itoophiyaa keessatti dargaggoo qaroo dhabeessi tokko qormaati COC jala dabarraan of ajjeese ijoo dubbii ta'eeraa, kanarrattis gabaasanii dhageessu. Gama kaaniin Boorana biratti tibbana muudii qaaluu raawwateera, kanaan wal qabsiifnee maalummaa fi ga'ee qaalluun gadaa keessatti qabu irratti waan soneessin isin biraan geenya, odeessaalee gaggabaaboos qabna, nu faana bu'a. Oduu keenya isa jalqabaatiin Diillaa Yuunivarsiitii irraa barumsa seeraa isaa fixee gara magaalaa Finfinnee ka'e malee dargaggoo qaroo dhabeessi Abrahaam Dureessaa hojii eegaluuf qormaata COC isaa fudhachuu ka eegale Kibxata ture. Jimaatarraa garuu sa'atiin erga itti barfate booda qormaatarraa dhorkamuu isaan aarii fi gaddaan ibiddaan of gubee of ajjeeseera. Hiriyaan isaa mooraa tokko keessa waliin jiraatu Xaasoo Habtaamuu guyyaa sana waan uumame akkanaan BBCf ibsa. አንድ ግቢ ከተከራየን ወደ 5 ዓመት አካባቢ ይሆናል። የህግ ፈተናውን ስላለበት ዝግጅት ሲያደርግ Anaaf inni mooraa tokko keessa kireeffannee erga jiraachuu eegallee gara waggaa 5 ta'eera. Qormaata Kibxata eegalame kana Roobiif Kamisa yeroo haasofne gammachuumaan qoramaa ture waan itti qophaa'eef. Jimaata ganama garuu xiqqoo waan barfateef ariitiin koodii qormaataa isaa utuu hin qabatiin ba'e. Mooraa kiiloo 6 FB yeroo ga'u seenee koodii koon dagadhe na qortuu jennaan, lakki, manatti deebi'iitii fidii koottuu jedhaniin. Kiiloo 6rraa gara manaa Shiroo Meedaa jirutti deebi'e. Shiroo Meedaatti yeroo taaksii irraa bu'u gara manaa ga'uuf daandiin dheeraa caccabaa wayiirra deemuu qaba ture. Mana ga'ee koodii isaa fudhatee yeroo yuunivarsiitiitti deebi'utti sa'aatiin hanga tokko deemeera. Qormaatni hin dhumne, barattoonnis jiru turani. Yoo xiqqaate gara daqiiqaa 20tu hafee jira naan jedhee ture. Hanga danda'etti ani qaroo dhabeessadha, safarri koos fagoodha, sa'aatii jirtuun wal geessisee hojjechuu nan danda'a jedhee ibsuufis yaalus hin danda'amu jedhanii didaniin. Mooraa sana keessaa bu'aa gangalatee namoota aangoo olaanaarra jiran biroo haasofsiisus hin milkoofneefi. Naannoo sa'aatii 3:30 yookaan 4 irratti mana yeroo dhufu qormaata har'aa maaliif hin qoramneen yommuun jedhuuni haasa'uu hin feene, hin boo'aa, hin aara. Kuni carraa koo isa dhumaadha. Qaroo dhabeessi yoo hin baranne hin milkaa'u jechaa ture. Sana booda galgala naannoo sa'aatii 4tti kutaa isaa cufatee nuti boqochaa jiraa jennee yaannee turre. Inni garuu gaazii ofitti naqee ibidda qabsiise. Sana booda yeroo ibiddichi argamu namni hunduu balbala keessaan cufate sana cabsanii galuun ibiddicha dhaamsuun danda'amus isa miidhee ture. Ibiddichi qaama isaa guutuu gubee miidhee waan tureef Sanbata ganama naannoo sa'aatii 3:30tti lubbuun isaa darbitee jechuudha. Kan inni qofaa jiraatu, haadhi warraan isaa ulfa turte. Fulbaana keessa da'umsaaf gara Maqalee deemtee turte, sababa lola tureen daandiin waan cufameef dhufuu hin dandeenye. Kanaaf qofaa jiraata. መምጣት አልቻለችም ማለት ነው። ለዚህ ነው ብቻውን እየኖረ ያለው። Qondaaltonni qormaata qoran Abrahaam qormaatarraa dhorkuu isaanii karaa seeraan akkamiin ilaalama jennee gaaffii gaafanneef, hoogganaan waldaa qaroo dhabeeyyii Itoophiyaa obbo Wasan Alamuu yaada dhuunfaa isaanii nuuf qoodaniiru. ይሄ ግን ያው ሕግን ካለማወቅ የመነጨ ነው የሚል ሀሳብ ያለኝ ምክንያቱም የአካል ጉዳት Kuni seera beekuu dhiisuu irraa waan ka'eedha ilaalcha jedhuun qaba. Sababni isaa waliigalteen seeraa qaama miidhamtootaaf haalli mijeeffamuu qabaa jedha. Haala mijeessuu jechuun sa'aatii sirreessuu, iddoo sirreessuu ta'uu danda'a. Yookiin ammoo koodii malee akka qoramu eeyyamuu ta'uu danda'a. Mucaan kun guyyoota sadan darbaniif qoramaa ture. Koodii qormaata isaas fidatee dhufaa ture. Kana beeku. Namni qormaata kennu namuma tokko ture jedhee yaada. Anis qormaata kana qoramee waanan tureef akkasuma ta'a. Dabalataan ammoo nama kaaniif daqiiqaan 30 yoo kenname qaroo dhabeeyyiif daqiiqaan 30 kennamuu hin qabu. Kun ifatti dogoggoradha. Qaamni qormaata kana adeemsisu wantoota kana mijeessuu qaba ture. Akka biyyaattis qaama hundaa kan ilaallatudha. Sababiin isaa seera yeroo murru qaama miidhamtoota of keessatti hin qabatu. Daqiiqaa 30 barfachuun nama kaaniif eeyyamaadha. Qaroo dhabeeyyiif garuu sa'aatiin dabalataa akka barbaachisu kaa'amuu dhabuun isaayyuu dogoggoradha. ሲሆን ግን የተለየ ሰዓት እንደሚያስፈልግ አለመቀመጡ በራሱ ስህተት ነው። Qormaatichi Yuunivarsiitii Finfinnee mooraa Ikoonomiksii keessatti kenname, yuunivarsiitichi garuu dhimmi kun nan ilaallatu jedheera. Abbaa qormaatichaa akka ta'e ejensiin qormaataa boritti nu beellame, akkuma arganneen dhiyeessina. Kaaba Itaalii bulchiinsa Tirentiinoo keessatti Kibxata darbe ka ajjeefamtee Aagituu Guddataa duuti ishee addunyaa mara rifaasiseera. Ajjeefamuun ishee baqattoota Afrikaa fi lammiilee Itaalii hedduuf miidhaa guddaadha jedhu namoonni qaamaan ishee beekan. Magaalaa Room ka jiraatan obbo Abdulhaziim Aagituun nama hundaaf fakkeenya turte, keessattuu baqattoota Afrikaa fi bu'uura jireenyaa turte jedhan. Hiriyaa lammii Itaalii tokko qabaachaa turte, amma adda ba'uurraan ka hafee gaa'ila godhattee maatii hin horannes jedhaniiru. Jiraataan Room ka biraan obbo Gabriel jedhaman waggaa 7 dura Aagituu akka beekanii fi haga torban har'aatti bilbilaan wal hubachaa akka turan himaniiru. Kirismasiifidha kan baga waggaa geesse torbanaarraa olii dawwallee. Community Itoophiyaa community Afrikaa caalaa community Xaaliyaanotaa warra naannoo ishee jedhamtu baay'ee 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 godda'ame jechuun danda'ama. Kaleessa galgala nan katamaa isheen jiraattu katamaa xinnoo tokkodha. Tireentii Waaltoo Adijee jedhamti katamaan sun. Namni biyya sanaa kaleessa galgala shaamaa qabateeti naanna'an. Suuqii ishee sana fuuldura dhaabbateeti dhaloota baay'ee godhamee fi waan baay'ee godhame. Namni naannoo sanaa eenyummaa ishee baranii ministeerota gurguddaaf nama shallamamtedha intalli kun. Yommuu anaaf isheen ol barree naannoo re'ee 30 maal qabdi turte, reefu jalqabdi turte waggaa 7 dura gaafa ishee hojii ol barre. Biyyaati immoo waggaa 10 ta'ee ergee deebitee as galteeti. Isheen achitti mana tamaarii cufamee jijjiiramee isa kufuu fedhu mana tamaarii sana fa'aa deemtee qaara gaafattee addastee bakka isadha akka laaboraatoorii kan itti fayyadamaa turte. Faransaayii deemtee koorsii fudhattee nama deemtee dhufteedha. Akkamittiin akka cheeseiin kun hojjetamu fa'aa jechuun murtii aannaniin waan Faransaayii deemtee koorsii gootee nama dhufteedha. Mucayyoon kun Abashoota wajjin baay'ee waliin hin argitu. Bakka isheen jiruu ishee malee nama wajjin waliin hin argitu. Firri ishee abaluudha jechuun dandeessu asiiti. Bakka isheen namootuma naannoo kana naannoo sanaa fi Afrikaa fi kanadha. Ofii ishee harkaan hojjetti malee saraafina qaxarteetiin baadamee qaxarteetiin kan hojjettu. Na warri Afrikaawwi kun ishee bukkee hojjetanii akka tikeetaa warra qulqulleessanii, warra elman, warra maal jiranidha malee laaboraatoorii keessatti ofii ishee hojjetti intalli kun sii galee ammallee qaxarteetii miti. Itti gaafatamaa hawaasa Oromoo magaalaa Room ka ta'an obbo Mohammad Aagaa dhimma ajjechaa Aagituu itti dhiyeenyaan hordofaa jiraachuu himan. Intalti tun intala biyyaati, intala Oromooti, nama ammoo fakkeenya biyya tanaa callaa osoo hin ta'in fakkeenya addunyaa maraaf taate. Umrii 17 biyya tana dhuftee asii barattee, eegas booda ammoo digirii isii eega fudhatte booda biyya deebite. Biyyatti deebitee hojii amma asitti hojjechaa jirtu kana eegaltee turte. Isiin piroojeektii qabattee galte saniin biyya sanitti hojjechuu hin dandeenye, hedduu isii rakkisanii, ammallee barmoota biyya tanatti waan qabduu fi waan dalaguun itti jiru kana mee biyya tanatti as deebi'ee yoo hojjedhe gaarii jettee as deebitee magaalaa Tarantiinoo jedhamtu hojii san eegalte. Achitti namni isii wajjin dalagu ammoo hedduun warroota ijoollee biyya teenyaa jechuun biyya Afrikaa kana ka Gaanaatii fi ka Senegaal, namootuma warra biyyaa kanatu isii wajjin, Afrikaa kanatu isii wajjin hojjeta. Wal quba qabna communityn Oromoo ka Awurooppaa keessa jiru. Kanaaf amma kalee ganamarraa eegallee waan kana akkam, wanni kun dugda duuba maaltu jira, dhugama gurbama kanatu isii ajjeese moo wanti jedhu shakkiin ni jirti. Nuti amma akkuma nama intala Oromoo takkatti, akkuma nama biyyaa tokkotti irratti ijoollee naannoo adda addaa jirtu wajjin, Xaaliyaanii callaa osoo hin ta'in biyyootuma Awurooppaa ollaa warra jiranii wajjinis taane duuka deemaa jirra. Itaaliitti bakka buutuun Itoophiyaa Ambaasaaddar Zannabuu Taaddasaa dhimmicha dhiyeenyatti hordofuuf waahillan isaanii waliin gara naannawaa Aagituun itti duuteetti imaluu dubbatan. Dhaabbati dhimma baqattootaa biyyoota gamtoomanii UNHCR du'a Aagituun daran miidhamuu hime. Dhaabbatichi ibsa baaseen hojiin ishee baqattoonni hawaasa isaan simateef hagam akka gumaachuu danda'an kan agarsiisedha jedheera. Ammoo oduun gaggabaabsee isinitti himaa. Magaalaa Diillaa hospitaala Salaamitti xannachi kiiloogiraama 26 garaa dubartii tokko keessaa wal'aansa baqaqsanii yaaluun ba'e. Ogeessi baqaqsanii yaaluu Dr. Geetaachoo Margaa akka jedhanitti, hojii baqaqsanii yaaluu daqiiqaa 30 fudhate booda haati yaalli taasifameef kun yeroo ammaa haala gaarii irratti argamu. Dubartiin kun jiraattu godina Gujii Lixaati jedha gabaasee FBC. Awustiraaliyaan bara faranjootaa haaraa Amajjii 1rraa eegaltee faaruu alaabaa biyya ishee jijjiiruuf, kunis aadaa fi seenaa ganamaa yeroo dheeraa lakkoofsa calaqqisiisuu fi ministeerri muummee biyyattii Iskoot Mooriisan jijjiiramni kun miira tokkummaa ka uumuudha jedhan. Miseensi mana maree US reefuu filame osoo hojiin eegalin Koovidiin du'e Luke Letwob miseensa koongireesaa jalqabaa vaayirasichaan lubbuu dhabe ta'eera. Namni ganna 41 kun paartii Riippaabilikaanii bakka bu'uun ture ka filatame. Oduun kanuma. Odeessa keenya isa dhumaatiin, tibba kana Booranni sirna muuda Qaalluu Karrayyuu Ardaajilaa Xapheetti geggeessaa tureera. Akkaataa sirna gadaa Booranaatti Qaalluu shantu jira. Isa keessaa tokko Qaalluu Karrayyuuti. Qorataa fi barreessaa seenaa akka ta'an Abjaatanii Diidaa, Booranni Qaalluu Wayyuu jedha jedhan. Wayyuu jechuun maali? Itti fufanii waa'ee Qaalluu fi ga'ee inni sirna gadaa keessatti qabus nutti himaniiru. Kunooti. Wayyu jechuu. Wayyu jechuun ammoo ulfinni Waaqa irraa dhufu jechuu gartee. Haguma dhan qabaallee qaami isaa homaafuu ka hin madeessin. Ka rifeensi mataa isaallee haga inni dhalate haga umri isaa guutuu homaanuu hin tuqne. Ka man inni kee jiru wantii qara qaba ka akka waraanaa maalii kulleen hin seenne. Ka ufiillee waan nama akkasii irratti hin hirmaanne. Yoo namni wal dhabeellee eebbisee wal taraarsu malee jidduu taa'ee ebelu balleessaa qaba, ebelu balleessaa qaba jedhee murtii hin kennine. Nama eebbaa, nama ulfaa, nama akkasii jechuu Qaallu jechuun. Sirna gadaa keessatti hoo maali ga'een isaa? Nami gadaa guddaa ka akka abba gadaa hayyu, inni immoo wayyu. Abbaan gadaa eebbi irraa fudhata. Wayyuutti hayyuu eebbisa. Eebbi inni irraa fudhatu qumbii. Inni nam in eebbisu malee akka hangafa jennu saani murtii hin kennu. Dallanfatee illee hin toltu. Wanti inni eebbise immoo hin milkoofti. Tibba kanallee kan raawwate amma sirni gadaa Booranaa keessatti kan adeemsifamu muuda Qaalluu yookaan Qaalluu muuduu sirna jedhamu jira. Maali muuda Qaalluu yookaan Qaalluu muuduun maalidhan? Muudi isaa gara fulaa sadiitti qoodama. Inni tokko muudi qomicha jedhama. Inni mataan isaatu Qaalluunuu hayyuu qabu waan ta'eef hayyuu sun nam isaan jabeessan, nam isaan tissan, akka inni hin beelofne, akka inni hin dheebonne, akka inni homaafuu hin rakkanne warra isaan jabeessaniif hayyuutti lallabanitti jira. Kanaaf muudi qomicha jedhama. Muudii biraa immoo gadaamojjiitti namni sirna gadaa obbaafatee amma gara jaarsatti ce'u muudi qumbii jedhee Qaalluu muuda. Namni Waaqa irratti araara galuuf gadaamojji ta'u, Qaalluun kulleen nama eebbaati ka durii Waaqi eebbaan dhale, Qaalluun kulleen nama durii ulfinna akkasi ka ulfinnaan Waaqi dhale, Qaalluu kanallee irraa eebba fudhata. Qaalluu kanallee irraa eebba fudhachuuf muud qumbii jedheetini muud qumbii kan muudu jechuu Qaalluu. Abbaan gadaatu mataan isaatu yoo aadaa gooroo kan obbaafatu isa irraa kana qumbii fudhatee Qaalluu muudee uummatatti makame jechuudha. Qaalluun muudanillee nama Boorani qaalluu shan qaba. Qaalluu shananuu muudan. Qomichi shananuu muuda. Gadaamojjiin tokko qof muuddi. Gadaan sadii muuddi. Lammaffaa muudi qumbii immoo qaalluu tokko qofaattu qaba. Qaalluu Karrayyuu jedhani. Qaalluu Karrayyuu kanaan muudi qumbii qaba. Sadaffaa immoo muudi gadaan muuddu qaalluu sadii qaba. Qaalluu Eebisuuti, Qaalluu Karrayyuuti, Qaalluu Maxxaarrii Karaara jedha. Qaalluu kan sadeenitti muudi qaba. Qaalluuwwan shanan mee maqaa nuu yaamaa. Qaalluu angafi Qaalluu Odituu jedha. Deebanoo Kuraati maqaan isaa. Qaalluun kaan Qaalluu Karrayyuu Dhaayee Kosii jedha. Kaan midhee kana qomichiisa muuduu jiru. Qaalluun Maxxaarrii sadii ammoo Qaalluun tokko amma Qaalluu Garjeedaa Dooyyoo Diida jedha. Qaalluu Maxxaarrii Karaara Biyyoo Amaaroo. Biyyoo Amaaroo Qallee waan wallaanisoo Biyyoo Amaarooti. Qaalluun Maxxaarrii Kuukkoo immoo Qaalluu Diidan Jiloo jedhama. Warri Qaalluu Booranaa shanan kana. Qaalluun barri aangoollee hin qabu, haga lubbuun jirutti Qaalluudha. Hayyooti isa suni wagga saddeet saddeetiin gadaa waliin guubama deema. Lubbuun jirtuuf Qaallu jechuudha. Nami aangoorra jiru abbaa gadaatu dhaqa moo nami waggaa 8 bulchu kuni waggaa meeqaffaatti Qaalluu muuda? Abbaan gadaa sila guyyaa inni itti Qaalluu muudu gartee baallii kennuuf gartee waan cufa fixatee jedhu ka jilayyuu cufa baafatee onnee sun Qaalluu muudu jechuudha. Wagga saddeetan gara dhumaatti. Dhaggeeffattoota keenya, odeessa kana barreeffamaan marsariitii keenya irraa ni argattu. Qophii keenya kanumaan goolabna. Ka qopheessite Firaafolii Dhugaasaatii, aan Hamzaa Huseeniin ture. Bor walitti deebinaa, nagaan bulaa.